Wallahi la bakkaan da in kan makiinaa ta'e nimaatu saayikilii ijoollee taate beektaa osoo hin gadi siin barbaadin siree barbaadu. Dulu mee maal irraa deemtu ati kan naaf itti osoo niitu warra kan eegalte katta kan lafaa miilaan illee biyyoon hin deemtu makiinaan bubbaatee galtaa viillaa gubbaa galtaa jireenya gaarii si yaachisa dhugaa rabbii osoo beekte baay'ee takkaan si jaalladha anaan kan si jaalladha osoo beekte na biraan fagaattu ture. Ni maal as ta'u akkam akkaan si ture. Hoggaanii fi akkana deemu waan ilmoo hiyyeessaa si fakkaata waliin fuunee kana faalaattee nama waan ta'u si fakkaata. Dhugaa atiin tun akkan jettee tuuttootiin akkasii hojjettees kunuunsee si yaachisuu barbaadan. Ati mana jaalattaa? Nama deeman biraan jaalattu. Dhugaa rabbii baay'ee takkaan si jaaladha. Anuma qoma jabeeffadha. Ansi biyya wanta biraatis takka laaluun barbaadu beeka. Dhugaa rabbii baay'ee takkaan si jaaladha. Garuu silaa jireenya waliif nu qoodee malee amma irraa eegallee jireenya eegallee naaf eegalee kan ture garuu silaa adumaa hundi kaan si ture beeka. Xiqqoo hojii wayii takkaas biiziin qabaa bakka biraa takkaas maallaqa tokko kan namni jalaa baafatee ni jira. Maallaqa san walii qaqqabee makiinaa takka dhugaa osoo inni fi maqaan godhan dura ta'e dhuunfaa keessatti deemsi dalaguun qaba. Garuu ati mana ani dhugaa hoggaan akkana si ilaalu nama jechuun jaallatee qabna kan fakkaatu dhuguma na jaalatta. Ani baay'ee takkaan si jaalladha gatii. Ani bira dhugaa qaba wantoota baay'inaan beekaadha. Jira caalaa dhalumaa biraan hin jenne hasiin kiyya dhalumaa beekaa. Waan inni akka dhalaa hasiin qabu amma dhalaa yoo dhufte kitaaba biraa hafu. Dhalaan ani dhaqee namaan jaalladhu himaa jiru deemtee waan makiinaa hasitti hammi hin jiru. Ani immoo abdiin inni saffatti waan qabu beekaa. Osoo olteen bullee namni biraatti illee dhufee waa siin danda'a beekaa. Namni jecha namaa dhiisi. Beeka namni yoo qabaachuu baate illee naa namni waliin harkata. Ani immoo hin qabaate jireenyaaf illee rakkattu beekaa. Amma xinnummaa ni jaallattan. Abdii ammaan si yaamu jirti. Awwa mallaqa buti boodaan dhufaa deema. Saatan ammaan ayyaamana. Saatin tusaa nama ayyaamani qulfii yoo beektan isinii bira geejjina saatan nama geessuun dhaqqabu. Maal ayyaamana saatan. Jechuun maal jedhu baala isin na yaamnan osoo ta'e isiniif na yaamte niin deemu ture nama biraatti na yaamte beeka. Takka keessumaa takka mana jira akka na geessu barbaadan. Saatan isin isatti deemu nama biraa geessa. Hankaan si geessu deemu baay'ee takkaan si jaalladha. Guddata. Uumaa shuuroo bakka meeqa kukutuu hin danda'u waatu sin jenne. Eenyu baan? Si baatisa? Maa maqaan kiyya Abdataadha. Eenyu baan ture? Ani dhiiraare. Ummaati yaa jirtu ummaati isaa miti. Ichoon maal haasaa jirtu? Maal maal taate? Maal taate? Wanta jedhatti. Ayyaama si ta'es fadhaadha ture. Maaliif ilii keenya hin jiru? Aara tokko waan. Nama baattu bara michoo wallee nama biraa yaamu jirti isaa malee. Durii fi jannatti waan biraa ta'in kaase. Ayyaa nagumaan bara kana jedhama nama kiyya akkana itti kun. Ay nama biraa baatti malee naan ta'a. Biyya takka bitee akka Isbiitu. daan kaase.